Maal gotaa bituu gift? Maal na hojjechaa jirtu? Maal na hojjechaa jirtu maal jechuudha? Ebbaa bunne. Baas babay'n jedhama. Asumatti jeesuun jedhee na namatti qabnee asumatti waan mafiddu si argamu. Gamoo walitti araaramee jirra. Taa'ee eegaa jechuudha. Kanaaf faakonni eegaa jirra. Yaa bareechifnee yoo akkas deemanii ta'uu dhufaa jirti. Isinis waan jiru wajjin mana agarraa. Ishiin kaameraan akka jiru hin beeku. Kaameraa dhoksee jira. Kaameraa xiqqoo takka dhoksee jira. Hanga dhumaatti nu hordofaa hin jenna. Guyyaa keenya jechuudha. Ishiin natti dhumarsu dhugaa dubbachuudhaa fi ani nama ishiin alatti nama biraan barbaadu jedhee waadaa ofii kennee jira. As geetteetti natti fakkaate. Ila eessa geette? Okey, dhuftee barii banaa dhufuutti laqqaseen. Baatee caalmaan seentu maal? Jettaa? Waa dhugaa inni baay'ee bareeda. Dhugaa baay'ee bareeda. Dhugaa? Dhugaa. Taa'ee warta. Beetu maal jedhanii waa jedhu koo Maal si hafi dhufe? rakkoon qabu taa'e. Dhugaa? Akka murii? Nagaadha manni kinoo siin jira. Dhugaa? Akkamatti. Ati mana kiyya ittiin biittu raasama beetii ittiin areegdanii torbee tokko sitti maxxaffaa torbee tokko biitti na rakkusaa. Jechuun dhugaa garuu manni kee baay'ee bareeda bakka itti na eegni baay'ee ta'u. Dhugaa? Galatoom siin jedhaa. Naan jechuu barbaade akkam beetii waliin bilbilamu. Beetii wajjin maal Si yaada si mafa dhufaa dhufti yeroo Bakka keessa sila saakitee taa'atu. Sababa walgoon ittiin ta'e sababa lakkaa keessumaa Akkaataan ishee garuu nama ajaa'iba akka isheen godhachaa turte yaadattanii gaafa. maali qoy ishiin maal ajajamii qabdi mana namatti si gosa jedhamu akka Beekumsa dukaana ajaa'iba jira mana. dhugaa Akkatti si argan kee garuu baay'ee nas ture. Damma eebbifamtee taa'an. haaqee nama barumsa qabdi fakkaatanii Kanattuu idaakatti yaadaman ikkoo maaliif addaa yuuniidhaan gaamne jettanii garuu akka nama addaa taasisan. galatoon. Sanii fi miidhaa baay'ee ma yaadda. Innaa maal si haa dhufu maal si bitee dhufaa? Haala rakkoon qabu maal barbaadu. Suma rakkoo dhufe. Baay'ee taa'eeti. Innaa buna si danfisaa. Manni kun kiyya qofa osoo hin taane kiyyaaf kan kiyya jechuudha mana booda. Kiyya isinii. Nuti galii hammam danda'u ma jirti deemuu barbaadu. Walumaan koos baratee maal? Sodaatu. Jala jiraachuu barbaadu. Ta'an kun qabaa. Si bira naa wayyaa. Bareedduu kiyya. Inni waa keessa galfadhee asuma si danfisaa. Kosi bira wayyaa. Baay'ee bareeda. Haala lafaa baay'ee natti bareedee jirta. Baay'ee bareeda. Si argachuu kan kiyyoo anaa fi gammachuu guddaadha. Maal akkam godhee akkasii ibsu bicha naaf hin galle dhugaa. Akkasiin boonuu beektanii garuu. Yini sima garaatti jedhati ati garuu gootummaan hankee kana qabeessi. Gootummaa miti makkaataan ishee nama ajaa'iba. Koo argitee itti hamsuu isa jiru. Maal si gootee jiru? Maal si gooteen maayidhaa? Maal si gooteen maayidhaa osoo beektuu ati laa? Yoo ishiin si rukutte ati rukutuu hin qabdu kuwa. Yoo ishiin si rukutte ati keessuu qabda. Jechuun Ati amala kan keessa reeffachuu qabda. Namni tokko erga si rukutte ati si rukutuu hin qabda. Haa si rukutu hin jettee yoo deemte amala yeroo baay'inaan. Rakkoo hin qabu. maal jechuudha inni? Yeroo baay'inaan. Ani basa rukutaatti na jalaa jallistaa jira maati. Hin callisa. Meebii hin callisuu dandeessee taatamanii garuu hin danda'u akkasitti. Hin callisa. Hin ulfaata akkasitti. Hin callisa. Maali yeroo baay'ee yoo garte namni lama walitti bu'u miidhaan ka'e isaati malee kan jettee yoo adeemtu nama rukutuu gootummaa nama fakkeessu si galee. Gootummaa miti. Ishiin rukuttee hunda ishiin lafa guddaa turan fudhata. Kaleessa torbii kaansitu na qabalee sababa ishee. Sababa isheetti namas tuqee beekaa. Lafa gaaddu hiriyaatti yoo jettee lafa gadhu jettee rukuttee turte. Garuu namni akkanatti hin jedhamu sulas maal gootee? An garuu akkasii miti.
Sigari. Nama akkasii kan ta'aniiti. Dhugaa dubbachuudhaaf. Isin garuu maal inni qabdi maal ergaa maalii qabdi kan fakkaate dhugaa dubbachuudhaaf. Laangan kaleessa dhuftee inti. Ani koo gaafa kaleessa gaafachuudhaan ture koo akkaataan ishee argiteettanii ani seeraan tasgabbaa. Isin garuu tasgabburtee yaasuu qabdu maaliif hiriyaa kan erga taateeti dogongoruu dandeetti dogongora sanii garuu seera kaameraa dhuftee waraabdee viidiyoo sanii qaama seeraatti dhiyeessitee kassasuu dandeetta malee Kassasuun kun hin danda'an ture garuu waan xiqqoos guddaas xiqqaas ta'e waliin dabarsitee kan agaamma callisee jalaa callisee malee alaabaa ishee kan dhabeeti miti. Amalli ishee kanaan dura akkana. Amalli ishee akkatti dhugaan erga si barsiisee kaaseeti erga wal si barsiisee kaaseeti akkatti jijjiiramaatti malee. Dhugaa amalli ishee gaarii. Amalli ishee hin beekne mani bakka. Jechuun anatti ishee hin beekne moo agaamma maaliif iyyuu akkati naa galaan jiru jiran. Dubartoonni amalli keessaa sirriiti. Akka beeku qaba. Sigara Sigara pun danda'u silas. Sigara fa'aa turte malee kaballaan ati guyyaa sana cufte jechuudha. Eela kan nama marii ati sina tumte isheenis kan isa Kaleessa garuu baay'ee isinii ta'e. ati kuma osoo namni ta'e hin qabu sila. Akkuma geetaa baay'ee marfadhee. Wantoota ashirsiif jira ishee. Innaa har'aan booda dhuftee bunaan daffiiftaa manni kan keetii. Siifan daffisa. Nyaata naa hojjetta uffata as keessatti shanii kana miiccitaa. Dhugaa. Dhugaa. Kana qulqulleessita aanaa isaan qulqulleessita. Wajjinoo ta'e qaba. Suuraa qophaa wal taa'ee. Inti okkee manoo taa'oo laachuudhaan gosa jechuudha. Ati na gargaartoo ta'e malee biyyi takka akka hin hojjenne beekuu qaba. Waaqni jala dabaruu dhuftee dhalaa jiranii. Maalsin jedha. Lakkannee rafnu waan tokko si akka feetu. Yeroo hunda walaan mannaa muddu ta'ee gamti. Sun garuu bareeddu kun ija godhate ija kokkooti. Ija keetini ija kamii kan mirgaama kamta. Akka bareessitti bareedee jiraadha. Ati bareedummaa yeroo hunda akkuma ati bareedetti hin beekamu jiru. Yeroo hunda naan jettu salphisa. Ati haadha koo kanatti bareedde. Haadha yeroo galii dura soo bulta. Maatiin maal naan jedhama? Maatii ittiin takaa jaamillee Naa na fudhadhu achumaa na fudhadhuutii deemee yeroo hundaa bakka galames galgala sa'aatii Bakka inni irratti bakka mana rakkoo walitti himeetiin bakka ishiin ammaan jaarsummaa ilbiitii na fudhadhu. Maatii koo bira kabajaa. Kan dirqama Naannoo saniin booda eenyu bakka maatii koo keessa jiraachuu jalqabnaa turan. Yaaddittaa dhugaa. Yaaddittaa si alxafee harri kun hin jirre si. Ani si kan jedhamu. Isheen bakka tokkotti ciise. Manaati kooti. Kan irratti akkamitti yaa'u. Irri naqabe mindoomti qoonchisu. Nan jeekin qaba. Nan jeekinii nan jisaamti koo. Natti toleera. Natti toleera. Natti toleera. Michuu koo bareedduu kun damma koo. Baay'ee. Ati damma kiyyaa asuma keessa uffata kan keessa beektas. Maaluma si godhu jedhee. Taa'ii. Suuqii fadha dura. Harki kamtu dha baay'ee kiyyaa kan keeti. Maal fakkaataa akka? Kisi. Nama si mara. Isi wal fakkaata. Adda addummaan qabu harki keedii mara. Asuma hundaa. Waan kanaaf jedhu kaatee buna naan daffistu. Ka'ee buna naan daffistu. Isi nama nuti hin daffisu. Naan daffistu. Tiska. Akkatti nan ilaalimu. Tosi ilaali. Jechuun akkatti nan ilaalimu. Dhugaa. Maasin jedhu. Akkatti nan ilaalimu. Yoo si ilaali. Jechuun qabu. Jiranii. Taa'imim. Siin keessa deemaa. Asuma hullaa deemu jechuudha. Maatii kootu osoo waan himnan beeruun galeessi deemisi.
Itti muus hin danda'u mootis hin beektaam silas. Ani itti fakkaate. Haala itti himta. Maaliif? Maal gocha argatu hin dhageefti. Maal hojjechaa jirtu? Maal na hojjechaa jirtu maal jechuudha? Romantika hojjechaa jirtu. Maal hojjechaa jirtu? Maal hojjetu? Jechuun maal akka ta'eef wanna feesaa hojjedhu malis hojjedhu. Qoyyoon dhuftamoo akkam? Waliin dhuftaan jechuudha namni. Ateen beektan. Mana kee kanaan dura beektii kanaan dura mana kee. Ikkoo ana hordofaa ol ta'an jedhee. Siin hordofa kaas. Ikkoo maal dabarii nama dhibanii. Ikkoo maal dabarii dhibanii sitti. Maal keessa hordofu? Maal keessa hordofu? Akkamitti mana isaa bittee dhufte reemmaati. Kana dhiisi kaa. Asmaan Mudatti gubattoon maqasii dabalee tun nama amma. Maqasii dheettaas laayyuu. Ikkoo akkamitti nama ubbaan mana Ati maal hojjetan kophaa keessaa? akkamitti mana ubbaan mana kan akka callisanii seenuu ni danda'amaa. Maal si beeksisee mana keessatti kan saaqame mana isaa? Mana isaa jechuun mana kiyya sittan himaamshee. Aramatti. Dhugaa mana kiyya. Akkan beektutti maqaa. Ay, ግዴታ ማለት ደወል akkamitti beekteedhaan bukkoo amma kan naan galii nana. beekus beekaatis Beeku ishee osoo hin taane akkamitti barii namarratti dhiibdee seentidha amma maal kan naan galii. Biyaas gosa gosamu. maal qosoqso ati qosoqostiisin Amma jechuun jirra wanti waawii mari'ataa jirra. Wayi kanan jiru akkamitti beekteedha amma mana kee. Kanaaf dhuftee beekte. Mistari isa kan mari'attu Isheen kanaaf dhuftee beekte mana kee. Akkamitti beekteree mana kee. ay mistari isa kan Ay maal yoo jalqabaa dhiifama sana isaan faana. mistari isa kan mari'attu natti mame agaraan guddaa dha waa'ee biyyattu moo Wanta gaarii maal ta'ee mucattii. bainaan jettaayyee Eessa isa silaa kee tolurraa beekte. hin ba'u maal Ati naaf mucattii tana nurraa baastu. bainaan Kaayis nurraa beekte. jawab qabat Nafsi kun nuka bainaan Kan kuchee sirriiti. kanutu dhugaa jechuudha. Qoy sisa waan moo akkan aannan gadi dibata. Amma naan gadaanii si dhageessi. nama marsiise yoo dhulku Amma naa galee na hordofaa ta'ee na hordofteeti. Amma mana seenan akkuma mana seenan dhuftee isheenis na hordofaa ta'e jechuudha. sin hordofa giftii maal Hojiin qabdu hojiin qabdu. እንደዛ Hojiin kenna. sagalee isaayyuu seeraa fudhatee isaa ilaalee Antara jalbaa gadi Asli itu malu, malu. rakkinaan qabu moo sirraa rakkina qaba beekte Eshi, baru betul ni. Gaul ini mana kita? Ani maaltu ishee beekanaa hiriyaa kana. amma riyaa jaallatudha hiriyaa maqeesh jaallatudha Maana maraachitti sila mucasii. waan bareechaa jirtan Amma waan waasuu nurraa bahi garas. hin ba'u malee Rafiitii bahi. hin ba'u Si mana itu? bainaan jettaa sirrii Eessa baana fi. waan natti fiduun ilaala hin ba'u Bainaa jetti ishee kaayitii bahi. Kanaan hin barbaadinaa. Ati naaf jedhanii garas. Jangan baik. Sun kan eessa si quubsineemi. si qubsimiraan jee si afanii qabatti taatee Qoy nama mana kee miti mana isaati kanaafuu ani dammoo mana isaati irraa garas taa'e. Irraa garas taa'e. Irraa garas taa'e. Irraa garas taa'e. Dhufuu ishee jirraara. Kaayitii tafiitii bahi. Daafiitii kaayitii bahi. Olaanaan barbaadii lana. namatti tolaatti argamu Bismillah. Baik. Kut. Kaayi bahi. Kaayi bahi. bara yoo barbaadee Kanarra dhuftee beekti hospitaala kun ishee guddaadha sirumaa. Isaan kun hindu qabdee hospitaala si geessinu maraachaa dhiibbaa amanneersi yoo hin Akkuma si boyi si geessinaan ka'e. Kaayi bahi waan afaan isa hojjina osoo nama barbaadu laala. Nagaa nama naa bahi boonna guyyaa keenya jalaan jeqee nagaa bahi madafii. hin ba'u Baay'ee dafiitu. Mana tu ni maratu dalam TV. Maayini maraatu mana kulaan jira. Kaayi bahi hin ba'u. Bayi jedhee bahi. hin ba'u waan Kaayi bahi. Balaan hin barbaadin akka hiitu bahi. hin ba'u Malee hin qaamtu bahi kaayiti. Kaayi bahi. Adina baasuu adda adda ishee. girgiddaa sanatti silaxaban Kootu nadhaqiitiin akka agarsiisi. Akka kootu nadhaqiitiin akka agarsiisi. Akka xinarraa gara keessatti dhugaa. Baay'ee akka agarsiisi. hin ba'u hin ba'u Baas. Baay'ee jedhama.
asumatti jeesuun jedhee namatti qabnee asumatti waan mafiddu si argamu. Balaan ta'uu barbaadeen silas. Kaatiin baatu? Kai gai. Ayi sammuun isheen hojjetamu dhugaa. Of dandeetti dafiitii bahin ba'u maal fiddaa qabu? Waan dafiitis dhala gosa dafiitii of dandeetti bahin haala gochuuf balaan soorratti kai beemu. Kai gai sammuun ishee sun jiru waan waan fiddu si argisiisa. Namni sammuun bahin deemu waan fiddu si argisiisa. Deem bahi farsi of fudhadhaati deemuu hin dandeessa. Bahuu hin dandeessa. Deemuu hin dandeessa. Waliin dhuftani maal jechuudha inni? Araamoo maal waltatta sun maal kallu mareechisaan situ kufeena fuudhanii yeroo jalqabaa kootiin akkamitti ishee wajjin dhufuu danda'a ati gaafa itti yaaddu.